Bineensa hamaa guddina kee hin barbaanne tokkotu si keessa jira. Hiyyummaa jalaa akka ati miliqxu hin barbaadu. Hiriyoota gadheerraa yoo ati fagaatte ni dhukkubsata. Suusii yookaan haraaraa garaagaraa yoo dhiifte ni rakkata. Hawwiin isaa fedhii yerootii fi humna ta'e akka bilaash qisaaseessitu barbaada. Keessattuu gaafa ati waan haarawaa yaaltu ni dhukkubsata. Kana yoo goote balaadha qaba. Waan akkasiin godhe namaatu sitti qoflaajeeti. Akka waan siif rifatutti siidaa fakkeessee dhaabee si hambisa. Adeemsa yeroo keessaa gara duubatti harkisee si qoffisa. Jireenya kee keessatti humna takka illee dhadhabda. Inni mootiidha. Ati ammoo gabra taateeti jiraatta. Obboleessi kiyya, obboleettii tiyya. Kun sin jibbisiifne jireenya keetti irratti mootii ta'uun sin barbaachifne eenyummaa kee isa bineensaa kana harkaa bilisa ba'uun barbaaddu yeroo barbaaddetti waan barbaadde hojjechuu hoo marii makiinaa jireenya keetii harka keetiin qabachuun sin hawwisiisu abjuu kee dhugoomsitee gaara milkaa'inaa gubbaa ba'uun sin barbaachisu deebisaan kee eeyyeen nin barbaadaa yoo ta'e jalqaba irratti eenyummaa kee isa goota keessa keetitti mugee jiru san dammaysi nama jabaa waan hunda godhuu danda'u jabaa tokkotu si keessatti mugee jira. Nama jabaa kana Rabbiin humna guddaa ajaa'ibaati isaaf kenne. Namicha jabaa kana dhaggeeffachuu jalqabi yoo isa dammaysite eenyummaa isa bineensa keessa kee nyaataa jiru kana buqqiseeti si keessaa darba. Eenyummaan kee inni bineensi kun sodaataadha. Eenyummaan inni hafe ammoo goota. Eenyummaan kee inni goonni sun siitu akka inni rafu godhe malee wanni inni hin dandeenye tokkolleen hin jiru. Eenyummaan bineensi sun namni maal naan ja'a jeeti rakkata. Dogongora sodaata. Nama biraa ta'ee mul'achuudha barbaada. Eenyummaan kee inni goonni sun ammoo ani maaliin ofiin ja'a ja'a. Rabbiin na uume hoo maal ja'atu isa yaachisa. Hawwiin namoota biraa fakkaatee mul'achuu gonkumaa hawwisan qabu. Jireenya dabre hundarraa waan baratu qaba. Bineensa of keessatti qallabdee guddisaa jirtu ajjeesi. Goota of keessa raffiftee ajjeesaa jirtu sana ammoo dammaysi.